Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi kiyya, barana namuma jaba jennee eeggannu darasootuma qofaa du'aa jira. Alaamaan qiyaamaa dhiyaatte. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbi rahmata si haa godhu. Obboleessa kiyya qaalii, ilma adeera kiyya. Wallaahi obboleeyyan kiyya, du'aayii nu godha. Amma awwaalcha isaatiif yaa'aa jirra. Inni mucaan kun aanaa Malkaa Ballooti. Darasaa Sheessanaa Makkaaf ture. Garuu amma dirree xayyaararraa amma du'aan boqote, kunnoo gara ganda akhiraa deeme. Uff, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Abdurrahmaan Hussein, sirraa hafuun dadhabe. Yaa ilma adeera kiyyaa. Osumaan obboleeyyan kiyya ka wajjin nyaanne ju'u, kanii fi nasabummaa kanii fi hiddi dhalootaa waliin nu harkisu, kunoo arra duuti darasummaa keessaa nu biraa fuute. Darasummaa keessaa nu biraa fuute. Mee haadha abbaa isaanillee Rabbi haa sabbarsiisu. Ah, wallaahi obsa nama fixacha.